Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Hawaasa Islaamaa cufaafuu wanni jechuu barbaannu, dhaamsi gabaabaan tokko kan qabnu, tafsiira gartee waraabamaa jiru kana hundaahuu kan buufattanis obboleeyyan keessaniif akka dabarsan jechuudhaan dhaamsa kana isinii goona. Warroottan gartee duuba obboleeyyan keessan isin jirreef share godhuudhaan erguudhaaf obboleeyyan keessan hundaahuu akka gartee qooda irraa fudhatan barnoota baruu fi wal barsiisuu kanarraa isiniin jenna. Warreen chaanaala keenyaaf haaree taatan subscribe godhuudhaan, share godhuudhaan akka duba gartee nu cinaa dhaabbattan jechuudhaaf isin affeerranna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجارنا الله من النار ومما يقربنا إليه، آمين منه آمين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة، ما الحاقة؟ وما أدراك ما الحاقة؟ كذبت ثمود وعاد بالقارعة. مرحبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة، haqa baaftuun. ما الحاقة، maali haqa baaftuun؟ وما أدراك، maaltu si beeysise؟ ما الحاقة، waan haqa baaftuun taate maaltu si beeysise؟ القارعة، qalbi dhoytuudha. Jawaabni gaafiidha istifhaama. القارعة jechuu as deemurraa fudhanna. الحاقة، raggaatuun, raggaasiftuun. ما الحاقة، maali raggaasiftuun؟ Maqaan guyyaa qiyaamaa kun heddu. وما أدراك، maaltu si beeyse؟ ما الحاقة، waan raggaasiftuun taate. القارعة، qalbi dhooytuudha isiin sun. Qaari'aanis maquma siiti, haaqqaanis maquma siiti jechu. لأنها أحقت، ni raggaasiftee، لقوم الجنة ولقوم النار. Orma gariif ibidda sabachiifte, orma gariif jannata sabachiifte. Tanaafi haaqqaa jedhaniini. الحاقة، maali raggaasiftuun؟ ما الحاقة، maali raggaasiftuun؟ وما أدراك، maaltu si beeysi waan raggaasiftuun taate؟ القارعة، qalbi dhoytuudha. Asitti qaddarraaf jawaaba istifhaamaa. كذبت ثمود، samuudni kijibsiifte. Qawmiin saalix, saalixni kijibsiifte. وعاد، caadiis nabiyallaa huudni kijibsiifte, ni kijibsiifte. بالقارعة، qalbi dhoytuu kana kijibsiifte, qiyaamaa jechuudha. كذبت ثمود، samuudni kijibsiifte qawmiin saalix. وعاد، caadiis qawmiin huudiis ni kijibsiifte. Eenyu kijibsiifte؟ بالقارعة، qalbi dhoytuu kana kijibsiifte, qiyaamaa tan. Maqaan sii takka qaari'a, ta qalbi dhoytuu jechuun qalbi cabsitu, ta qalbii nama cabsitu jechuu. Qalbi dhoytuu jechuun ta qalbii nama cabsitu. Haaqqaanis maquma siiti, qaari'aanis maqaa hedduu qabdi jechuudha. Saakhaas numa jedhanii. فأما ثمود، tafsiila godhuuf deema gaa waan isaan halaakamaniin kana. Tafsiila addaan nu babaasuu deema. Fa'ammaa samuudu ammoo qawmiin saalih. Fa'uhlikuu ni halaakaman bixaagiya hagooyduudhaan jechu seehaa Jibriil ta nama hagooydu san sanii ni halaakamanii. Sayhaa Jibriil jechuun iyyansa Jibriil itti yow ju takkumatti yow ja'a cal achumatti sootiin bakakkaatu cal si gootii mi gusi bira buute hafuura qad si gootii mi kalma sayhaa Jibriil itti takka iyyinaan yawii isaa takkaatu ramiin godhe nama sayhaa Jibriil rajfa'aanii jaa bakka biraatti. Sossooyinsa dachiitiin, hurgufachuu dachiitiin, sababaa seehaa Jibriiliini dachiin hurgufatte jechuudha. Gargarte. Walin tuqu jechuuf akkas ji'uunis walin tuqu walin diduu. Wa ammaa caadun ammoo caad qawmiin nabiyyallaa Huud sun fa'uhlikuu ni halaakaman biriixin sarsarin qilleensa jabduu zir zir jettu jechuudha. Sarsariin kun hikaayatu sawtii isiiti bar. Hikaayatu sawti akkeessuu sawtiiti. Sarsar jechuun zir zir akkas. Biriixin sarsarin qilleensa jabduu caatiyatin hizaabaa baatuu taate. لأنها عتت على الخزان طباقي irratti mataa jabaatte bar caatiyaa tanaaf jedhaniini sarsarin jechuun qilleensa jabduu zirzir jettu jechuu caatiyatin ta mataa jabaatte jechuu li'annahaa catat ala alkhuzzaani Khuzzaana xabbaaqii irratti jabaatte mataa warra qilleensa kana kalkaalii qilleensaati warra qilleensa godhame. Maal jedhu? Huudi. Yamanuma kana bar Huud. Yamanuma kana. Isaan cuftinuu onni isaanii Yamani. Araba asli. Jurhumiin warra tokko bar. Baa'ida jedhaniini ummata dhabame lafarra. Arabiyyaan tun logaa isaaniiti. Ta araba amma jiruu kanaa miti. Intala irraa fuudheeti Nabiyyallaa Ismaa'iil. Jurhumirraa fuudhee irraa horee afaan isaanirraa bare. Warra soddaarraa baran khalaas sani jechu onni isaanii hundinuu yaman kun deemee hijirii samuud achi qubate waadin bayna almadiinati washaami qubate saalih yaman irraa deeme huud ammoo yamanuma bakki riihin sarsar bubbeen hombololtiin bubbeen tun itti buute yamani riihan sarsariin caatiyatin ta mataa jabaatte sakharahaa calayhim isaanirra walit dhaabe rabbiin isaanirra walit dhaabe sab'a layaalin halkan torbaa fi wa thamaaniyata ayyaamin jechuun guyyaa saddeet irra walit dhaabe guyyaa halkan torbaa fi guyyaan saddeeti husuuma wal faanarra wal faana irratti walitti dhaabe. Guyya arbaa laata dur shawwaal irraa eegalee ilaa arbaa zulqaadaa as deemu ilaa arbaa zulqaadaatti guyyaan saddeeti halkan torba arbaan arba saddeeti husuuma wal faanarra Akkasii irra walitti dhaabe jechuudha. Hadiisaa miti. Hadiisaa miti. Gizuma bayyansu isaan waan biraa irraa qaraan isaanii fi ayyaamin nahisaatin fi ayyaamin nahisaatin guyyaa mijjaammaatu keessatti jaabeeytee rabbiinis fi yawmi nahsin mustamir guyyaan mijjaa hammaatu jechu. Kan dawwamaati. Naxsii jedhaniin achumarraa fuudhaniiti. Wanni sun keeysaan baane. Arbaalaa ta dur nuuf nasrii bar kaafiraa fi naxsii. Ka dhume kaafiraa mi islaamaaf nasrii bar ilbaraa ta dur kun keenya nasrii islaamaati. فترى القوم فيها صرعى فترى القوم قومي نقرته فيها إسي خيست guyyaa saddeettan kana halkan torban kana keessa ni garta sarca kukkufoo ta'uu garta ka'annahum a'jaazu naklin khaawiya Dibaa timiraa ka hiddaan buqqaafamee ciciisu fakkaatan. Dibaa timiraa ka hiddaan buqqaafamee ciciisu ni fakkaata. Namni kun hugguu bokoke gaafa Sumaaleen seente saniin arge. Namni kun akka bokokee bokokee ol deemee mataan irraa dhabama. Mataan hin mul'atu. Mataan xiqqishee ta'eeti qaamni akkatti irraa ol kuta. Ni bokokeeti. Akkasitti. Ka du'e kun wayi namni awwaalu jira. Gaafa san akkas waraabessinis ni godaanaa bar. Bakka lolaa tanarraa ni godaana hin nyaatu. Jeedalloo qofaa hudduu tana kukkutata. Malee akkasuma bokokee namni kanuma dibaa naqlii ka iddaan buqqaafamee ciciisu fakkaata. Kukkufee jecha. فهل ترى لهم من باقية فهل ترى نقرتا إسان سنف من باقية لب نفسي تهفت نقرتا فهل ترى لهم من باقية يجون من زائدة السلالة لب هفتو تا نقرتا نقرت يجون تدمر كل شيء بأمر ربه Laa yuraa illaa masaakinuhum manneen malee namni tokko waa takka manni qotatee qotatee namni boolla guyyaa torbaa miire guyyaa saddeetii mala dhawachuu ni dhaqqaba. Akkasi qotatee qotatee namni akkasitti mudhitti dhufteetuma laal bubbeen tun baafti biyyee tana lax gooteetuma keessaa fuutee samii keessa quchifti lafumatti akkas gooti. فهل ترى لهم إسانيف نقرتا لبو هفتو تاتي هنقرت هنجرت جتشو هنفني لم تقولين وجاء فرعون فرعون ندفه ومن قبله ور فرعون أندراتس كفاري والمؤتفكات خنبلفمتونس ندفته خنبلفمتو قوم لوطي بر قوم نبي الله لوط خنبلفمتو يجون خدتشين خنبلشتين Maaliini dhufan? Bil khaaxi'ati, diliidhaan dhufan jechuudha. Bil khaaxi'ati, diliidhaan dhufan. Wajaa'a fir'aawnu wa man qablahu, fir'aawnaa fi warri isa duraatis, wal mu'tafikaat, kombolfamtuun warri isaan duraa gaa caaduma samuudii caadii kana cufa. Bil khaaxi'ati, diliidhaan dhufan. Facasaw, ni dilaawan. Rasuula Rabbihim, ergaa Rabbii isaanii jalaa didan, ergaa Rabbii isaanii jalaa didan. Fa'akhadhahum, Rabbiin isaan ni qabe, akhzatan raabiya, qabina jaba isaan qabe jechuudha, qabina jaba qabe. Akhzatan raabiya jedha Rabbi, akhza aziizin muqtadir, qabina jabaa nama tabaroo qabu. Akhza wabiilaa jedha ammas bakka biraatti. Qabina jabaa jechuun akhza wabiilii fi akhza tarraabiyaanis tokkuma jechuudha. Qabina jabaa hasbunallah. Innaa lammaa xaqa almaa'u, innaa nuti lammaa xaqa almaa'u, bishaan hidaabaa baanaan, bishaan xuufaanaati. Faltaqa almaa'u alaa amrin qad, bishaan samiis itti gabbuuse dachiis. Ol baaseemi bishaan lachuu wal tuqan. Lammaa xaga almaa, bishaan hizaabaa baanaan, hamalnaakum isin baanne, bishaan xuufaanaa kun, hamalnaakum isin baanne jechuun abbootii keessan kan nuti irraa horamne, abbootii keessan baanne, fil jaariyati suuta deemtuu keessatti, fil jaariyati suuta deemtuu keessatti. Dooni markabni kun bishaanumaatu deemaanii bar, suuta deemtuu keessatti isin baanne, doonii suuta deemtu jechuudha, safiinaa Nuuh saniga. Linajcalahaa lakum, akka isii san goonuuf, takka safiinaa Nuuh tana, takka haadisaa tana, haadisa deebifne, haadisaa xuufaanaa tana akka goonuuf, tazkiratan gorsa akka goonuuf, akka namni gorfamuuni bar, qawmiin Nuuh xuufaanaan akka halaakamte jennee gorfamnaan himi. Wataciyahaa akka isii haffazduufi haadisaa tana, haadisaa xuufaanaa tana, adagaa xuufaanaa tana akka isii haffazduufi, udhunu waaciya gurri waa haffazdu. Edaa namni gurraanii waa haffazaa bar, gurraanii waa haffaza namni. Udhunu waaciya gurri waa haffazdu akka haffazduufi. Deebis. فإذا نفخ في السور جري أفوفون قدمته، نفخة واحدة أفوف تك، نفخة دراتي جري دراتي. وحملت الأرض دتشي نقو الفولمته، والجبال قارتنيس، فدكتا هقم ولين دومته دكة واحدة ولين أومو تك تكما ولين دكا تك دكا دكا في دكان استقمته. فدكتا دكة واحدة هقم ولين دومته. فيومئذ قياسا جواميزا وقعت الواقعة، قيامان تاته. فيومئذ قياسا وقعت الواقعة، قيامان تاته. وانشقت السماء سمينس ببقيته لنزول الملائكة، ملائكان أكبوتو جتة ديقمتي جتة بكيونو junuuni Rabbii gaa. Waraanni guddaan malaayikaa kun waan kar tokkoon bahuun sawwaramuu miti, tanaaf irraa diigan jechuudha. وانشقت السماء سمين قوبا بقيت لنزول الملائكة، فهي إسي يومئذ سمينت واهية لافتو لافتو جبدو سبع شداد جنو سنمت تدران جبدو، بنينا فوقكم سبعا شداد يا تربن جبدو حديدة سني سنقبت جاري جامي سنيمتي أرى لافتو لافتر. كالمهل يوم تكون السماء كم جي يوم تكون كالمهل جي أكا قردا زيتا بوليس كم جي جبال كسي أكس كقردا زيتا. والملك على أرجائها، ملائكوني قياسا على أرجائها مقاليسي مقاليسي إرتي تهولا. والملك أي الملائكة، ملائكوني على أرجائها نواحي مقاليسي إرتي تهولا، أي مقاليسمي إيجا قبل دواتنيتي، ينتظرون ما يؤمرون به، وان اتي أججمن ايقوداف مقالة تتان بكتي أججمن بواني صفي قدنگا مرسن جتشودا ورا محشر ورا دري ما شركنا مرسا وراني قدام كن. ويحمل عرش ربك عرشي ربي خيتي نباته فوقهم في قبت يومئذ قياسا نباته ثمانية سديت باته جئبر هم سديتي نم سديتي صفي سديتي بيانا كف مبين سي. Dalam Abbas saffii saddeeti jedhama. Kam ويحمل عرش ربك عرش ربي خيتي محمديني إيه ربي خي خجو محمد بانا محمد التاسو الجرا فوقهم خهاسو ربي قباساني تقياسا ثمانية صفي سديت تكا ملايكا سديت باتا هم سديتي نم سديتي صفي سديتي اتيوال نبيت جرا هم بيّن فمنيج يومئذ قياسا تعرضون نفدمتا للحساب والجزاء نفدمتا رب الرا يومئذ تعرضون نفدموف تيسا حسابا قرناف لا تخفى منكم سنران دختو خافية لبون دخت نجت دختم تك دخت دخاتا النباسة جتيت إفلال تك لا تخفى منكم سنرا خافية خافية نفس خافية دختم تك تدختم جرتو يجو. فأما من أوتي كتابه نمتكي خنمي كتابه جتون مزغبا سا مزغبا دلغا سا درسني سا نمتكي خنمي بيمينه مرغسات كخنمي فيقول نجا جمچوراف ها أمو هو دادي ها أمو هو اقرأوا كتابيا مزغبا خيا خنمينا قرا جيت كرت nama garsiifata jechuudha. Akka namni immoo oguu badhaasa oguu fudhate waancaa oguu fudhate akkanatti akkana jee garsiifataami. Akkasitti kunis haa umu hoo'amee mazgaba kiyya kana na qaraa ajaa'iba gammadee maaliin kan harkadhe inni zanantu anni yaqqanse anni mulaaqin qunnamuufin taa'a حسابية قرناتي قافيتي يقنمو فينتا يقنس ني يقنس جاءتنا فينا كست بداس أركتيج فهو إني في عيشة راضية جروجا لتمتو غيستها عيشة راضية جروجا لتمتو غيستها في جنة عالية جنة الفورما تهخيستها قطوفها مدان سيدا مدان جنة سني دانية إهات خچيسوس برمجرت خدابتوس خطاوس فمبرا خدابتوس فمبرا كان قطوفها دانية إهات خچيسوتيس خطاوتيس خدابتوتيس هندا فمبرا قطتن جج eega jalaa dhalti gubbaa dhalti akkas fakkaate isiin akkas rabbumaatu quxuufaa midhaan isiidha midhaan daaniyatun dhihaattu haciisuttis dhaabbatuu fi hataa'uttis jechuudha. Caaliya ol fuudhamtu kaanumaatu ol fuudhamaa kaanumaa. فردوس خيس مجد فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا إسان جان يقال لهم كلوا نيادا واشربوا لغا هنيئا نياتا غاري لغاتي غاري تواتك اسم بوريسم تدنيات نبورويتي بر يوم ما قمد ديوان غاري booda duruu wanni san booreysaa dhufte. Booru booru ni booroyti tun. Sun gaa booruun isii booda hin jiru jechu. Gaarii ta waa takka isiin booreysine jechu. Bimaa aslaftum sababaa waan carraaqqattanii dabarsitaniin fil ayyaamil khaaliya ayyaama guyyaalee dabre keessatti waan carraaqqattaniif jecha nyaadhaa dhugaa. Dhugaatii gaarii, nyaata gaarii, aklan hanii'an wa shurban hanii'an jechu. Wa ammaa man uutiya kitaabahu namni mazgaba, darasanyii, dalagaa isaa namni kenname, bishimaalihi bitaa isaatiin, waraa'a dhahrihi duyda duubaan. Akkasitti alaamaa shaqaawaati. Mirgaan kennamuun alaamaa sa'aadaati, milkii kun achi duubaani kana jedhan. Fayaquulu ni ja'a namni bitaan kenname kun mazgaba dalagaa isaa kana yaa leeytanii yaa gaabbii too lam uuta odoo kennamuu baadhe Kitaabiya, kitaaba koo kana mazgaba dalagaa kiyyaa kana odoo kennamuu baadhee, walam adri odoo beekuu baadhee maa hisaabiya, waan gaafiin tiyya taate, waan qorannaan tiyya taate odoo beekuu baadhee ja. Qorannaa. Waan qorannaan tiyya taate, waan gaafiin tiyya taate odoo beekuu baadhee ja. Yaa.